nama taa'u jiru ijaan hin agartu laaqana nakkanne haa gurraan hin dhageessu ajaa'iba qabdaa kan usteen alaaltu laaqana nakkanne mee laaftuun natti hin jirtu. Laaqana kan baanta wayyaa giisaa kiyya andeemee tan dhufe mana warra kiyyaa laaqanuma sanuu sirraa hin eeggaddanuu bittini wayye hin qabu yoo ittees banaa karaan kiyya. Santara kam jetta maal na odeessita laaqana nakkanneef dilana dubbatta maallaqaan si kannee goda kamiin jirta. Moo akka aadaa keetti dirgin godhu jirta. Dhagee gurbatti takkaasitti himaa sitaanuti taate dhagee himee ammoo obboleettiin xiyyeedaltee jirti ammaas maallaqa na kenni hanga qarshii kumaa. Qishinnaa odeessitaa jiruun jabdu tana faffacaasuun haftee ekonoomii amma nuti ni agarraa kunoo jaartii namaa takka teetiin garree tan barree hanga ammaa. Sagubbaa akkam feetaa tan biraa alaa qabdaa tan nyaachistu ammaas akkana yoo itti dubbiin jabdu ammaas. Akkam yaa rabbiin ni agartaati jiruunis qaaloo ta'e dubbiinis jabaatteeti. Tun jiru maali miti jiru maallaqaati jaartiinis nu gubdee maallaqa jetti. Halkanii fi guyyaa maallaqa siin jechuu wani daddabadde haraaraan nu jirti maallaqa as kenni mataa nu dhukkube liqii namas kenni 200 fuudhe manaaf jaartu jaarii ogguu baatiin geessuulaan dadda'u wani daddabadde. Santara kam jettaa nama raachuu feeta takka kiraa jettaa ammaas liqii jettaa liqii maal naa baantaa maal naatti goota. Ajaa'iba qabdaamu Muhammatti baasu mana baasi waan atin akka nituu bultii teessii geessi anis daddabadda istimaara keeti hiiktullee na hiiki ammaan sirraa bu'a karaa aadatooti fagaattu naa yaaddii hanqa shiishaa kooti. Akkana giiftii too dubbii nama dhufte maallaqaan si kannee lakkaan shiisha fitte amma naaf deebitee furmaata naaf laatte. Shiishaa dhuguun ammoo waan qofaa miti beera gandaa hundaa ofitti ol qabaatti shiishaa dhuguu beeki aadaa gorodheeti nagaafachuun qabdu sammee gaban kooti shiishaa dhiisuu manna sirraa deemu laafti. Yaanta hongoytu tanaan si hongeesse quufaatu si tuqee shiisha si gabbaase hurkaan ani fidu dilana si quubse shiishaa fi sigaaraa dila si aarsise. Dhagaye gurbatti dubbii kee gadhaabi intala damiinaa irraa dhaabi deemta biraa fuudhi qubta akkatti dhaabi bareedduu ukkatiyyaa barbaadu illee narkuuf irratti gadhaabi. Intala yaa hongoytu hin beeytu waan caala bareedina moo beekumsaatu caala bareedina keetirraa jiruutooti caala ati jaartii miti bultii hin beeytuuti warra keessan dhaqii bultii baradhuuti. Ilmaan baabira akkatti bulan leenji feesisaati. Saarraa akkam jetta anaan rabsita moonatu muudhaa fi akkanatti lolta akkaan itti jiru sunoo ni agarta siijee wallol beera gandaa hundaan. Dur beerri olloltan dalagaa keessanii shiishaa fi jimaadhaan hoggaa mirqaantanii ollaa waliin fixuun dalagaa teessanii. Ani ati jee ollaa koo hin dhabu ganda ollaa dhaqee qamoo hin dhaabu jettee itti ammas nama irra dhaabuuf inuma abadan hantanan dhaqqabu. Dhaqqabuu yoo baattee waan barbaadduun qabdu gandarra deddeemtee shiishaa naaf hin dhuydu hurkaan ani fide israaf narraan gootu dabta hayyaan beera shiishaa naan obaaftu. Abadan hin dhiisu waan hin takka jee bultii teenya diiguuf afaan kun si jee maallaqa ni qabdaa maaltumaa siin gee. Wanni ani fudhuu firii hanga kana tan ati naaf himtu akka dachaa kana tan biraa hafteetiin shiishaadhaaf si kanna anyaadheetuun quufnee bahee ulaatan. Dhagaye gurbatti bilaa ittiin bahu manguddoo fidadee hangaan si gadha'u harkuudhaaf teessa waan sitti as bahu. Osoon baane dura takkaan sitti hima na dhagaye mee yoo fudhatte amma bultii teessin dhorku taa'itii jiraadhu waan barbaaddu hunda ammatti hirkadhu waan manguddoon jettu mataa kee gaafadhu karaarra siif wayyaa ammaan keessaa fudhu maallaqa shiishaatiin dhabee jechuu xiqquma qaanfadhu ollaan si dhagaya afaan kee qabadhu. Dubbiin ati jettee akkam na waraante ilaa gadi kuttee foon nama deessite silaan baruu baaddee bultiin tiyya hunduu allageetti kufte. Alhamdulillah kan karaa deebite hedduu nan dararree kan dabtee sii galte silaa diddee deemte qoreen si waraante amma bultii horraa suuta jettee barte. Gorsi kee mi'aa waan karaa na deebise liqii namaan fuudhee shiishumatti hin baase hollaa waliin fixuu amma firraan dhiise mudhii waree fi dayyikeetiin gaddise bultii tee guddisuuf mudhii too jabeesse gandarra deddeemee shiishaas dhuguu dhiise obboleettiin tiyya dhalta hin jirtu kumoo nu jabeesse laaqanaan si dhoofkes amma sii dhiyeesse ifa manaa godhi naatu si balleesse.